Kan onnee irraa madde bakka isin jirtanitti warra ala jiru warra masgiida jiru keessaa'uu gandatti illee Rabbi isin haa dhaqqabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, hawaasa keenya duraan dursee wanni jechuu barbaadu isinirraa yoo ture dhiifama. Ganda hunda jechuun ziyaaraa jirra. Hawaasa kiyya, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala soommana guyyaa gartee 20 achi lakkaa'uuf deemna. Baga Rabbiin hiree isiniif laatee isiniin gahee, isiin tun ni'maa Rabbiiti. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Maaliif ummata keenya, fakam wa kam, nama meeqaa meeqa kam gartee bara dheengaddaa nu wajjin soommane kan barana Rabbi soommana dhoorkate. Dargaggeessaas haa ta'u shamarran, hawaasa gartee abbootaas haa ta'u haawwan, nama hedduudha ka Rabbi hiree gartee soommana baranaa isa dhoorkate. Asiin nu ga'uun ni'maa Rabbiiti. Obboleewwan kiyya, bartee baatii Ramadaanaa tana guyyaa jalqabaarraa fuutanii haga guyyaa arraa ga'uun ni'maa Rabbiiti. Abbaa irraa fayyadamee fi abbaa irraa hin fayyadamin. If laalu qabnaa jechuu as keessatti. Duraan dursee, man lam yashkuri naasa laa yashkurullah. Namni naman galatoonfanne Rabbi hin galatoonfatu. Akka mana marii dhimma Islaamaatti imaamman keenya galatoonfachuun barbaada. Sheekh Umar irraa eegalee, akkasuma sheekha keenya Sheekh Shaamee, warra asitti tajaajila kennu jiru ustaazota keenya mara galatoonfachuun barbaada. Hawaasa kana ibaadaa akka isaan nuu godhan, hawaasa kana gara ibaadaa as yaamtanii, hawaasa keenyaaf dildila taatanii baadhattanii, gartee makiinaa isaanii osoo nifi hin jallifatin, osoo goommaan isaanii hin dhuufin, tartiiba isaanii ilaaltanii asiin ga'uun keessan galataatu isiniin mala. Galatni ta'e isaanii Rabbi jannataan haa kanuunfanuuf. Hawaasni kiyya amiin haa ja'amu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Guutuun ummata Muslimaa, obboleewwan kiyya, wanni baatii Ramadaanaa tana keessa akkaan sirraa eeguu qabu, dhaamsi salaanni ga'ee jira, uuma takkaa fi lama isin bira kaa'achuu barbaade. Waa sadii baatii Ramadaanaa tana keessa akkaan sirraa eeguu qaba ummanni Muslimaa. Tokkoffaa, wanni namni firraa eeguu qabu, kijiba firraa eeguu qaba ummanni Muslimaa. Baatii Ramadaanaa tana keessaa fi baatii Ramadaanaa tanaan alatti, keessaa baatii Ramadaanaa tana keessa firraa eeguu qaba. Rasuuli alayhi salaatu wassalaam, man lam yada'a qawla zuur wal amalu bihi فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رسول عليه الصلاة والسلام، namni jecha cubbuun lakkisin je, namni kijibaan daldaluu, kijibaan hojjetuun lakkisin, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dantaan qabu je, nyaataa dhugaatii fi fedhii lubbuu isaa qabuurraa Rabbi dantaan qabu je. Gaafa gartee nyaatarraa soommannu, dhugaatiirraa soommannu, arrabni keenya soommanuu qaba kijibarraa, ijji teenya soommanuu qabdi haraam laaluurraa. Hawaasa kiyya, qaamni keenya soommanuu qaba haraam walakkaa dhaabbachuurraa. Tokko isa kanaa qaba. Inni lammaffaadha, arra zamanni zamana gartee kijibaan ardiin garagaltee jirraa beeka. Keessaa'u waan isiin tun nu goote, yaa ummata Muslimaa, waan isiin tun nu goote halkan kana niin yoo inni nuun ga'u, ijoolleen keenya kanaan kijiba baruu jira. Abboonni keenya katakkaan kijibin dadaan isaanii dhugaan as dabre isii tanaan kijiba baruu jira. Silaa if gaafanne, mobaayilli kiyya kun maal dalagu jireenne? Masala, jawwaalaka tahdimu lislaam am tabni lislaam? Mobaayilli, mee gaafii kana namuudhaa if gaafadha. Mobaayilli kiishattiin namuu yaa kun, namni mobaayilli isa kiisha hin jirre hin jiru. Gaaf meeqa ittiin kijibne? Mobaayilli keenya duba kijiba haa ta'u, waan biraatiin haa ta'u, kijiba gartee Islaamummaa balleessu jira moo Islaamummaa jiraachisu jira? Islaamummaa diigu jira moo Islaamummaa ijaaru jira? Bakka kana keessa turuun barbaadu hawaasa keenya. Kanaaf dargaggeessi keenya akka if eeggatu dhimma mobaayilaa wajji wal qabatee. Maaliif, osoo magaalaa Kombolchaa jirtu eessa jirta gaafa siin jedhan, Hararii hin jireetta duba. Hin jirtu dubbiin tokko. Afaan hin yaqiibee. Kamana jirtu eessa jirta? Bar imaltuu takkaan deemee jiraa yaa. Ni qabamtaa beeku guyyaa takka. Ni qabamta. Zamanni zamana namni mobaayila walirra hidhee sirra dawwaluu beeku. Abaluu ati jibbitu sanii fi haati jaalattu sanirra dawwalee namni san toorarra jiraate quban qabdu. Laakiin hamtuu isaa si haasaysa. Booda namichi kanuma ulaa si baree maal jette boo siin jiru gartee obboleessa. Kanaaf if eeggachuun waan tanaan dirqama ummanni muslimaa. Tayyib inni lammaffaadha ummanni muslimaa wanni inni akkaan firraa eeguu qabu ghiibaa hama firraa eeguu qaba. Zamana namni gartee nama hamachuuf afaan qoraafatu jirra bar. Zamana fokkotaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanu ijtanibuu kathiiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun walaa tajassasuu walaa yaghtab ba'dukum ba'da. Rabbi subhaanahu wa ta'ala aboo zannii irraa fagaadhaa jedhe. Ijtanibu kathiiran min adh-dhanni akkana ta'uun oolu akkana ta'uun oolu zamana namni nama jibbisiisu nama nama jibbisiisu irratti dalagu jirra zamana kana suma kana jibbisiisuuf anuma kana jibbisiisuuf anumma si jibbisiisuu gaafaan fedhe caluma jeetiin isitiruma kee hamaa haasawa namni an itti haasawu san kas hin beekne si jibbu hin jiru zamana kana afaan hin naqii beeku zamana namni kaati hin beekne si jibbu Ka sin beeyne si jibbu. Zamanaan osoon sin beeyne si jibbu. Maaliif jibbaa namaa irra dalaguu baay'eedha jechuudha. Zanni irraa fagaachuu qaba hawaasni muslimaa akka aannanii fi bassoo baanan san hawaasni keenya ramadaana sababeeffatee wali gannaqamee jaalalaan soommannee jaalalaan hammachuu qabnaa teettuun qaba maal jettan hawaasa kiyya. Qophiidha. Hamtuu jirtu waliif dhiifnee, wal hamachuu dhiifnee, waliif dhiifama goonee yoo walii ganna qabne maaltu bada mee natti himaa? Maaltu bada? Akka ummata muslimaatti ummanni muslimaa wal qooduu dhabee bar akka kaleessaa kan dabre yoo nuuf ilaalle nuti waan hin jirre irra wal nyaachuu jirra hawaasni muslimaa. Waan hin jirre irratti halkan kana bakka silaa rabbi zakkaru nama zakkaraa bula. Wallaahi baatiin ramadaanaa tun akka laafutti akka nu jala hin dabarreen dhaammadhaan. Foon garii keessanii gariin keessan hin nyaatinaa nuun jee. Arra nama tokkoon ani miidiyaadhaan hin dhagee. Dhiifama yoo barbaadde hararguma dhaqii jee namni san dura. Hararguma ta'e takkana wal nyaattu tana baala. Ani je darasaadhaa jee sheekha guddaa beekama. Darasaan turee jee. Osoon darasaaf mana namaa taa'ee qara'uu warri qaariyaa kiyyaa ijoollee masgiida na bira ergee jee. Namni san dhaloota jimmaati. Hogguu nama san ijoollee na biratti ergan mucaan ijoollee shamarraniiti qur'aanni galuufii didi. Qur'aanni galuufii dinnaan mucaa tana akkuma tasaa ulee itti mure. Lammaffaa hogguu dha'u hidda kanarra buute uleen. Mucaan cal faarakat min addunyaa. Duute maal jettanaa? Amriin rabbii galte. Amma gaa inni kun quraanaa jecha dhee jara keenya. Mucaadhaa akhiramte. Mimma akkam taamee nutti himaa. Ka'ee fiigamoo. Reefka kana mana akimaatiin dhadhabamoo. Niin ajaa'iba duba dubbii tana. Afaan isaatii hin namni taateen kun irratti. Hoggu kana maal jeeni beeytanii? Abbaa mucaattiin ergee ijoollee namaan itti erge jedhe. Aboo amrii rabbiin narratti eena koottu. Kunis kanuma ajaa'ibaati. Ilmoon namaa harka duutee abbaa hin yaamu. Maali imaanni kana? Obboleewwan ni yaame hogguunii fi inni yaamu abbaanis ni dhufe maal jeeni beeytanii? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhuma. Hagana jeetuma mucaa ija wali qaqqabee mucaa baadhatee mana galchee galata rabbii isaa galchee yaa rabbii kiyya arruma na fatamte jedhuma. Arruma na fatamte. Ee abaluun kun na jaalataa fi nan jaalatuudha na laalte an arrallee si jaaladhe jeen duba. Manguddoo yaammatee eenyu erganii beektanii sheeka mucaa ajjeesatti erge. Namni mana kana taa'ee faataa qara'uu qabu sheeka kana jedhe. Mucaa kiyya namni naa awwaaluu qabu sheeka kana jedhe. Kiyyaamee sheeka mucaa dhiqanii kafananii yogguu qabrii qotanii qabrii reefka kaa'uu deeman sheeka gabbuu reefka kana qabrii achi kaa'ee jeen duba. Sheekni gad bu'eeti reefka qabrii kaa'ee bakka intala tiyya rabbi narraa fudhate ani ilma si godhadhe jeen maal jettaa? Woo imaan akkanaa ni qabna. Mee namni wal hamachuu fi wal nyaachuu fi wal tumuu fi wal miidhuu keessatti as deemi jira. Maali imaanni keenya eessa kute dura? Maal jecha wal jibbina mee natti himaa? Maal jecha hawaasni kun wal jibba mee natti himaa? Kanaaf wal hamachuun waan soommana namaa irrisurraayi. Naa qabatanii waa sadii keessattuu akkaan irraa fagaachuu qabnaa jedhe. Inni tokkoffaadhaa maaliin jedhe? Kijiba irraa fagaachuu qabna. Lammaffaan hoo? Hama irraa fagaachuu qabnaan jedhe. Inni sadaffaadhaa salaata lakkisuu irraa fagaachuu qabna. Namaa jira kan akka gartee harree caffee keessa hidhaa oo'e afaan hidhaadha harreen kun. Yoo gartee naannoo kana wanni beeyladaan hin nyaattu caffee keessa jira. Hayamma harree kun fayyadamee namni osoo salaanne soommana bichaan oolu akkas ta'aa jira. Makmaaksa garii kan hawaasa keenya kanarratti deemu Rabbi dhugaan taasisiniin jaa gaaf gaafan. Salaanni ka Soomaaleetii soommanni ka Oromootii warra jiru jira. Oromoo soommana lakkiftu agartanii isin. Kan salaanne itti fayyada bara. Mookkanaan Soomaalee salaata lakkiftu bartanii. Soommanni kasaatii salaata naan gaafate yee salaata tiiree soommana guyyaa nyaachaa. Akka nama gartee gargar fudhate Rabbi najaa nu haa baasu. Kanaaf al-ahdu alladhii baynanaa wa baynahum tarku salaa. Wanni nuu fi kaafira jidduu jiru salaata jedhan. Namni salaata lakkifnaan man taraka salaa faqad kharaja anil milla, amantii irraa baanaa beeka. Wanni amantiin keenya ittiin dhugoomtu salaata. Salaata akka jabeeffattan sheekha jazaakumullah khayran. Hogguun ol seenu sharxii maaliitirraa haasa'u jira sheekha Umar? Sharxii salaataati jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, jajjabaadhaa. Hawaasni keenya jibbaa hawaasa kana keessa deemtu irra jedha. Hawaasni kun wal jaalatee, dhiifama walii godhee, wali gannaqamnee walirra waliin jalate deemu Rabbi nu haa godhuun jedha. Yaada muraa isin haa godhu. Quuqaa isin dhaabbatu Rabbi isin irraa buqisu. Waa daba wal daba Rabbi nurraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi nurraa haa qabu. Dargaggeessa gartee ganda teeleedhaa jiruun ta'e isin ol deemu malee gad deemu isin irraa haa qabu. Milkaa'uu malee kasaaruu isin irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi nurraa haa qabu. Wal arkachuu malee wal dhabuu Rabbi nurraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi nurraa haa qabu. Amiin jettanii lammiitii amiin isin haa jiru. Amiin jettanii amiin isin haa jiru. Waan rizqii Ramadaanni qabu Rabbi isin haa fidu. Rizqii Ramadaanni kun qabu Rabbi isin haa fidu. Harka isatti ol qabdan kana lammiitii qullaa Rabbi isin hin deebisin. Aboo gartee soomanaan ooluun araarama harkachuu, taraawiya salaatuun araarama harkachuudha. Araarama warra gale Rabbi isin haa godhu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Masgiida kana akkana bareechitanii horee masgiida kana hunda jiruu sii Rabbi haa baree. Shabaaba kiyya kan masgiida kana akkana gartee jaare kana jiruu isaanii Rabbi haa jaa. Addunyaa akhira ijoollee kana jiruu isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Hawaasa kiyya kan gartee ganda teeleeraa Rabbi isin haa kabaju. Kabajaa gartee isiniin maltu Rabbi isin haa qabu. Tokkoo tokkoo keessanii mana gartee makiinaa hin qabne Rabbi isin irraa haa diigu. Bu'aan ji. Mana makiinaa qabu Rabbi isinitti haa ijaa. Magaalaa hunda dheeyxanii keessummaa buluu Rabbi isin irraa haa qabu. Harar dheeyxaniis mana keessan isin haa bulchu. Dirre Dhawaa dheeyxaniis mana keessan isin haa bulchu. Adaamaa dheeyxu mana keessi haa bulchu. Finfinneetti ol baatu mana keessan isin haa bulchu. Nagganni keessan addunyaa marra eddataa dhaabbatu. Hayyama addunyaa guutuu itti naggadattan isin harka Rabbi haa kaa'u. Dargaggeessa keenya hayyama addunyaa guutuu itti naggatu Rabbi harka haa kaa'u. Awurooppaan hayyama Awurooppaa Rabbi isin haa kaa'u. Hayyama Awurooppaa Rabbi isin haa kaa'u. Aamiin jettee lammii tiyya aamiin si haa jiru. Nagganni keessan gartee Afrika gataa dhaabbatu. Eeshiyaa gataa dhaabbatu. Awurooppaa gataa dhaabbatu. Ameerika gataa dhaabbatu. Dhukkuba akka malee Rabbi isin irraa haa qabu. Dhukkuba riifariin mana hakimaa isin buusu Rabbi isin irraa haa qabu. Aamiin jettanii aamiin isin haa jiru. Ramadaanaan heewasa isin irraa haa qabu. Heewasa duraan dhufu isin irraa haa qabu. Heewasa akka malee Rabbi isin irraa haa qabu. Heewasa gartee dhukkubaa isin irraa haa qabu. Nama keessan miidhee mana hakimaa soommanuu Rabbi isin irraa haa qabu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Tarii nama namni irraa dhukkube as keessa jiraachuu mala Rabbi isin haa hafi. Nama keenya ka dhukkubu hunda Rabbi haa hafi. Nama namni irraa du'e as keessa jiraachuu mala Rabbi itti haa araara. Haati irraa duuti jiraachuu mala haadhatee jannata Rabbi haa kennu. Abbaan irraa du'e jiraachuu mala abbaa kee Rabbi jannata haa kennu. Aamiin jettanii lammi kiyya aamiin isin haa jiru. Nama dhukkubaan mana kana seene Rabbi fayyaan naa gal. Nama dhukkubaan mana kana seene fayyaan naa gal. Nama miskiinummaan mana kana seene durummaan haa gal. Nama gartee waa dhabaan mana kana seene waa harkataan si haa gal. Ilmaan keetitti harka guutuu si haa gal. Aamiin jettee aamiin si haa jiru. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ganda teelee du'aa yarraa isin haa qeeman. Ani xiqqoofillee taatu musaafira keessanii akka sheeknee yeroo fuudhee du'aa'ii musaafiraa tan isin haa qeeman. Aamiin jettanii aamiin isin haa jiru. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاكم الله خيرا. حواس خيرا.